السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي سناتشو دوتشي أكم نجاجرتو هردفتو تفكا بجمتو تسني موتي نجا كيسني الحمد لله كلا تربي النجا كوتين سنين جدا هردفتو تفكا بجمتو تكية هارا جسود أدوغا ربي وان باينا تدقامي توكو جسود أدوباتشو دفن فيني سنين جدا هردفتو تكية wanti baay'een jechuudha social media kana gubbaa deema beekan illee wallaalan illee jechuudha. Social media kun iddoo warii itti eegan abboo namni warii eegullee yaaki maal abboo wayii beekaa jechuudha. Garuu wanti oyti amma kana baay'ee nama jibbisiisan isiniin jedha hordoftoota kiyya dhugaa rabbii baay'ee nama aarsa. Anna jechuudha maaltu deemaa jira beektanii gisee ammaa kana jechuudha isinillee wantuma arguu jirtanii quraana fuudhanii shinti beetii keessa kaa'u as deebisanii dammoo ijoolleen islaamatillee jechuudha macaafa qulqulluu guggubuu kuni sirrii miti jechuudha dhugaa rabbii kuni sirrii miti maal jechuudha kuni maal jechuudha amma intalli jechuudha macaafa gubdu tuni macaafni kuni jechuudha jarana beektanii namni jechuudha yoo itti amane baqa barzaafi beektanii barzaafi tolfatee jechuudha barzaafi tolfatee barzaafin kun waaqa kiyyaa jedhee yoo itti amane jechuudha ilmi namaa tokko namni biraa dammoo kan itti amane tokko jalaa deemee muruu sirrii miti jechuudha sirrii miti maaliifi abbaa waan barbaadetti buluu mirga qabaa jechuudha fakkeenyaaf amma namni tokko deemee jechuudha namni tokko wayii deemee yoo amantii islaamaa arrabsee ati immoo deemte jechuudha quraana yoo ati immoo deemte macaafa isaanii gubda yoo ta'e kun sirrii miti jechuudha sirrii miti jechuudha beektanii namni jechuudha macaafa gadi baasee gubee har'a diina islaamati ani akka kiyyatti jechuudha diinota ummata islaamati jechuudha namni macaafa gadi baasee gubee sun maaliif hojjettanii isatu shayxaana jechuudha nama santu shayxaana nama santu kootati wallola kootati wal fixa dammo jechuudha deemati quraana gubaa quraana kukkuta quraana dammo fuudhati qoshasha isbeelee yookiin dammo shintibeetii keessa kan jedhe jechuudha intalatti jechuudha macaafa gubdeesanii jechuudha akka hiyyatti akka yaada kootiitti jechuudha innaa kanaafu sirrii miti jechuudha amantii nama yoo nama kabajan ambillee amantii keessii kabajaa jechuudha kanaafiyyuu tokkoffaa irratti amantii nama kabajuun giddeetadha jechuudha jaalachuu baachuu dandeessa amantii nama kabajuun garuu giddeetadha jechuudha hordoftoota kiyya dhugaa rabbii baay'ee namatti dhagahama kuni sirrii miti jechuudha sirrii miti biyya keenyatti jechuudha maatiin keenya haati fi abbaan keenya jechuudha micayyoonti yoom nagahan naagalti jedhanii jechuudha karra laalanii ati immoo jechuudha biyya ormaa keessa dhufteeti biyya ormaa keessatti jechuudha macaafa gubuu quraana shintibeetii kaa'u quraana kukkutuu gubuu dhaan kaatanii jechuudha innaa kuni sirrii miti beekaa sirrii miti amantii namaati amantii namaa kabajuun giddeetadha jechuudha jaalachuullee baatan amantii namaa kabajuun giddeetadha jechuudha ani akka kootitti jechuudha diinni ummata islaamaa jechuudha diinni ummata islaamaa akka quraanni qoshaashaa isbeelee keessa kaamullee goote akka quraanni kukkutamullee goote jechuudha micayyoo macaafa gubdesanii jechuudha akka kootittani kun yaada kooti jechuudha nama biraatiif ta'uu danda'a ta'uu dhabuu danda'a jechuudha kuni akkanan yaadutti jechuudha diina islaamati shiisuni namni tokko fakkeenyaaf amma jechuudha micayyoo suni macaafa fuutetii gubde jechuudha wanta ishiin gubdeef hin beekwani takka immoo deemteti jechuudha quraana fuutetii qoshaashaa shintibeetii keessa goote jechuudha shintibeetii keessa geessiteeti quraana kabajamaa jechuudha qaalii rabbii jechuudha fuutee shintibeetii keessa goote jechuudha rabbiin ishiillee irraa gaafata ilmi namaa jechuudha yoo ishii gaafachuu dadhabe rabbiin irraa gaafata jechuudha innaa ishii takkittiitu intala santu fuudhee godhe malee jechuudha shintibeetii keessa ummata kiristaanaa hundaa miti kan waan kana godhe jechuudha kanaafuyyuu namni waan kana godhe suni itti gaafatamamuu qabamuu qaba
waan kana godheef jechuudha hidhamuu qaba waagaa isaa argatuu qaba jechuudha yoo jechuudha jecha lubbuutillee taate irratti tarkaafii guddaan irratti fudhatamuu qaba jechuudha namitti jechuudha quraana fuutee shinti beeti keessa gootisan namitti quraana kukkuttisanii jechuudha innaa kanaafuyyuu namitti sun qabamuu qabdi jechuudha eejiin geeruu macaafni immoo gubamuu hin qabu macaafni gubamuu hin qabu indee kan macaafat amanu intala san bichaadha intali suni bar macaafattu waan hin amanneef quraana fuute shinti beeti keessa goote jechuudha osoo kan macaafa ofiitti amantu taate amantii ofii kan jaalattu taate jechuudha amantii nama biraa hin tuqu namni amantii ofii jaalatu amantii nama biraa darbee hin tuqu jechuudha annaa kanaafu kuni sirrii mitiin isiniin jedha ani jechuudha akka kiyyatti wanti kuni waan hin taanedha waan ta'uudhaaf illee hin malleedhaan isiniin jira hordoftoota kiyya waan hojjettanii waan gootanii wanta karaarra deemtan laalladhaan isiniin jedha addunyaan tuni waan kantuudha jechuudha kanaafiyyuu wanta har'a addunyaa tanarratti hojjettanii wanta har'a sin gootan kana hunda isaatiyyuu boru irraa gaafatamtanii jechuudha hordoftoota kiyya irraa gaafatamtanii isiniin jedha wanta gootan hundaayyuu jechuudha sodaadha isiniin jedha sodaadha ilma namaa sodaatu rabbii keessan sodaadha wallahi rabbii keessan sodaadha boru irraa gaafatamtanii hinde amantiin namaa qalbii miti namni amantii ofii irratti jechuudha lubbuu namaa baasuu danda'a amantiin haadha fi abbaa caala amantiin lubbuu ofii caala lubbuu matee tanaayyuu si caala jechuudha amantiin ammaata amantii kee irratti lubbuu kee nabdu hin abda hinde amantii ofii irratti namni lubbuu ofii dhaba jechuudha amantii feeteeyyuu qabaadhu namni jechuudha bara abdaarii moo maal jedhanii dhagaatti bahanii maal jedhan boorinticha abdaarii jedha saniyyuu jechuudha akka jalaatu qabu hin barbaadu osoo bootuma isaa waan akkasiitti gabbara sanuu achi dhaqee achitti sin dhiisan jechuudha irratti sin dhiisan jechuudha sigalee lubbuu ofii irratti dhabanii jechuudha kana quraana yookiin dammoo macaafa jechuudha namni miiliyoonni meeqa hordofu kana dhiisati jechuudha nama bara miiliyoona takka lamaa miti gara miiliyoona biliyoona biliyoona jechuudha kan lakkaawamantu hordofaa jechuudha amantii kana lachuu jechuudha amantii jechuudha gurguddaadha amantii gurguddaa lamaanidha jechuudha waan ka walitti buusaa jiran daa'imti jechuudha camlaaqaan humna takka hin beekne jechuudha humna takka hin beekne bar jechuudha osoo gaafii takka gaafatanii gaafii takka namaa deebisuu hin beekne jechuudha haadha jechuudha biyya ormaa dhuftee aruuza ofii naqattee jechuudha mana madaamii keessa teeche sanuu bar manuma islaamaa manuma ummata islaamaa keessa teessee jechuudha garaa ofii guuttattee jechuudha xiqqoote har'a jechuudha gadi baatee amantii fi amantii wal nyaachisti jechuudha amantii fi amantii wal nyaachisti jechuudha kuni waan sirrii hin taanedha akkiyyatti jechuudha ana amantii islaamaa nan jaaladha lubbuu ta'uu caalatti hin jaaladha amantii kiristaanaatillee nan kabajaa jechuudha nan kabajaa akka tuqamu akka yookiin dammoo wanti hin taane irratti raawwatamu hin barbaadu maaliif hojjetan kan nama qajeelchu rabbiidha kan nama balleessu kan nama jallisus dammoo rabbiidha jechuudha annaa kanaafu waan hin taane irraa osoo hojjetanii dasna jedhaana akka kiyyatti jechuudha warri macaafa gubdan illee ejjedhaatee of laalaa ejjedhaatee of laalaa jechuudha inde macaafa kana bar nama hedduutu hordofaan jechuudha inde qaldinoo inde maalidhan dammo quraanillee jechuudha bar quraana kana nama miliyoona meeqan biliyoona meeqan lakkaawwamutu jala deema jechuudha nama meeqatu jechuudha lubbuu ofiitu dabarsee kennuufii danda'a jechuudha balaa quraana kanaatiif nama baay'eetu lubbuu ofii dabarsee kennuu danda'a annaa kanaafu jechuudha wanta hin taanerraa of eeggadhaan isiniin jedha hordoftoota kabajamtoota kiyya karaa hin taanerraa of eegeen isiniin jedha hordoftoota kiyya jechuudhaan gara lachiyyuu annan taqaawwamtudha jechuudha lachirraayyuu jechuudha beektani warra jechuudha amantii lamaa walitti oofuudhaaf deemu kana amantiin kan abbaate amantii lamaa walitti oofuudhaaf deemu kana jechuudha gara lachiyyuu jechuudha anaaf akka kiyyatti sirrii miti jechuudha of sirreessan isiniin jedha sirrii miti amantii namaa injeeqina amantii keessan jaaladha amantii keessan yoo jaalatan amantii namaatitti hin buutani jechuudha innaa kanaafiyyuu badii jirummoo jechuudha wal sirreessuu yaadai
warroota jechuudha badii akkanaa hojjetu kana gara lachiyyuu jechuudha qabamanii jechuudha waagaa ofii argatu qabanii jechuudha sababii nama 2 nama 3 nama 4tiif jedhamee jechuudha amantiin hundi walitti bu'uu hin qabu namni wal fixuu hin qabu jechuudha nuti nagaa barbaanna ሲጀመር ራሱ ኑሮ ውድነቲ ዋንቲ እንታነዩ ጀቹዳ ቢያ ኬኛራት ዋንታ ሄዱቱ ጀቹዳ ዱአናማ ሎላ ዋንታ አዳቱ ጀቹዳ ኡመተ ኬኛ ካና ረበሻ ጀረ ጀቹዳ ኩኑኑ hanqateeti ደሞ ጀቹዳ ቤል ኡመነ ኬኛ ቢያራት ጀቹዳ ቤላ አጅሩ ማን ኦፊት ራቡቃ አጅሩ ኢጆሌ ዳይምቲ ቀጣሌን ጀቹዳ ኦል ኡፍቱ ለፋዱ አጅርቱ kunu jechuudha hingaha jechuudha ammoo ka sababii amantiitiif jechuudha amantii walitti buustanii biyya fixuudhaaf hin deemina jechuudha biyya walitti buusuudhaaf hin deemina jechuudha kaani biyyarraatu kan biyyarratti ta'aa jiru gizee ammaa kana nama gaha jechuudha inni bichaanu hingaha jechuudha anna kanaafiyyuu waan hin taane indalagina namaaf nama walitti inoofina sirrii miti kun akka kootitti jechuudha sirrii miti ifakkeessinaalleen jechuudha fakkeessitanii namni waa jaalatu beekamtee arganna jettanii jechuudha waan hin taane hin dalaginaa isiniin jedha warroonni amantiidha jechuudha abbootiin amantii gurguddootu jira jechuudha abbootii amantaa gurguddoon jechuudha wanta kanarraa dubbachuu danda'anii uummanni ijoolleen daa'imman homaan beene jechuudha isin gatta'aatii baradhaa jechuudha gatta'aatii baradhaa oduu oofuudhaan dur gatta'aatii amantii keessanuu jabeessatii baradhaa jechuudha ijoollee islaamaa ta'anii jechuudha kan waan takka amantii ofiirraa hin beeknetu jira ammas dammoo deebi'ee jechuudha ijoollee kiristaanaa ta'anii jechuudha osoo waan takka gaafatte jechuudha gaafii takka sii deebisuu hin dandeenye jechuudha Yesuus maali jettee osoo gaafatte waaqa siin jette jechuudha eessatti waaqa jedha jettee yoo gaafatte immoo jechuudha deebisiif hin deebistu jechuudha bakka siif hin qabdu jechuudha innaa kanaafuu warroota akkana kanatu jira jechuudha warroota akkana kanatu biyyallee balleessaa jira namaaf namallee walitti naqaa jira uummatallee wal ficcisiisaa jira jechuudha amantiidhaan wanti amantiidhaan ka'u kun lolli amantii irraa ka'u kun jechuudha lola ejjetu miti innaa kanaafuu amantii walii kabajaa wal jaaladha wajjiniin jiraadhaa jechuudha akkasin isiniin jedha wanti addunyaa tanaa jechuudha beekamtee argachuudhaaf dammoo jechuudha hin jiraa miti laayikii argachuudhaaf jechuudha waan hin taane hin dalagina haga addunyaa tanarra jirtanitti wanta gaarii ta'e tokko jechuudha dalagaati darbaa malee wanta hin taane dalaydanii namaaf nama walitti noofinaa isiniin jedha kuni jechuudha gorsa obbolummaati jechuudha akka kootitti gorsa obbolummaati jechuudha yoon badii qabaadee dammoo dhiifama naa godhaa hordoftoota kiyya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh